Keeboor Multimedia Production. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota keenya kanneen mana mana keessan teettanii guutuu addunyaarraa kallattiilee garaagaraatiin nu daawwataa jirtan, akkuma jirtanitti jaalalaaf nageenya Rabbii isinirra haa jiraatu isiniin jecha. Baga Rabbiin oolchee bulchee tursiisee baatii ulfaattuu baatii Ramadaanaan isin gahe. Arra gahuun salphaadhaa miti. Waggaa darbe nama hedduu waliin soomaatiin turre, garuu arra gariin jiruudhaan nu biraa dhabame. Inni kaan immoo ati ka soomaa jirtu, ani ka soomaa jiru, kuun fayyaa dhabee siree irratti sooma dhiisee ka jiru hedduudha. Kanaaf Rabbii keenyaaf galata galchuu qabna. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin jecha. Kun sagantaa taateewwan Ramadaanaati. Taateewwan Ramadaanaa maal faadha? Maal maal of keessaa qaba kan jedhu inshaallah kutaalee hedduu isaa tiin kan ilaallu taha. Egaa sagantaa kana waliin immoo jalqaba haga xumuraatitti kan waliin turru ustaaza keenya Ustaaz Muzayyan Muhammad asitti argamanitti jiranii. Inshaallah isaanii wajjin Ramadaana keessa maaltu ta'ee jira, Ramadaana keessa guyyaan jalqabaa ka itti aanu ka hagasii ka hagasii seenaa akkamii qaba kan jedhu wal duraa duubaan kan laalaatti deemnu ta'a. Har'aaf immoo baga Ramadaana geettan. Akkasuma immoo fadliin ji'a kanaa hoo maal fakkaata? Namni ji'a kana soome fadliin, sadarkaan, mindaan inni argatu maali kan jedhu kallattimaan kaasaa waliin deemna. Ustaaz, baga Ramadaana geettanii, baga dhuftanis. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Akkuma jedhame, daawwattoonni keenya ka biyyoota garaagaraa keessa jirtan, ka biyya keessa jirtan, ka muslimaa, baga ji'a Ramadaanaatiin, ji'a kabajamaa, ji'a ulfaataadhaan, eeggumsa yeroo dheeraatiin booda osoo eegnu dhufee kunoo wal dhaqqabnee, lubbuun jiraannee, namoota baay'ee of cinaa geggeessinee warra ji'a Ramadaanaa dhaqqabu taanee jirra. Kanaaf immoo galanni Rabbii kennaa fi alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Baga geettan, baga geenye. Warra irraa fayyadamu nu haa taasisuun awwala waan haasawa kenna ittiin eegalluuti. Akkana. Baga geenne walumaa. Amiin, baga geenye. As ga'uun immoo salphaa miti gaa. Nama hedduudha kan of biraa dhabnee jiruudhaani, nama hedduudha fayyaadhaan kan of biraa dhabnee. Mee waa'ee kanarratti maal jettan? Asirratti akkamitti Rabbiif galata galchuu qabna? Awwallumti wanni asumarraa eegalla haasawa. Awwalli wanni yeroo kana keessa dhaabbannee, guyyoota keessa jirru ka awwala Ramadaanaa keessa dhaabbannee, wanni nuti godhuu qabnuu fi wanni nuti irratti xiyyeeffatuu qabnu an nashkura Allah subhaanahu wa ta'ala, Rabbii keenya galateeffatuudha. Rabbii keenya galateeffatuun maaliidhaafi? Waa baay'eedhaafi. Waggaa tokko guutanii argamuun waan lashiidhaa miti. Taateewwan waggaa kana keessa ta'e, balaalee jidduu kanatti argame, lubbuu namaa hedduu duniyaarraa gara akhiraatti fe'ate. Ka harka dhabe, ka miila dhabe, ka fayyaa dhabe, ka waggaa dabre akka gaariitti soome, ka bara kana immoo sadarkaa biraa keessa jiru. Ka waggaa dabre ofii soomu, ka bara kana yoo namni irraa soome malee, yoo irraa nyaachisan malee carraa ofii Soomuu hin soomuudhaan dandeenye. arganne, ka waggaa dabree qilleensa alaa keessa ture, gammachuu salaata taraawiihaa salaatuudhaa ka argate, ka soomuudhaa argate, ka da'waa garagaraa irratti ji'a Ramadaanaa keessa hirmaatuu argate, ka bara kanan argatin, ka ciisee jiru, gaafa kana laallu irruma irruma Rabbii keenya galateeffatutti kakaanaa itti dammaqna. Kanaaf waggaa tokko xumuranii Ramadaana baasanii osoo miilli namaa hin cabin, qubni shanan harka mirgaa irra jiruu fi harka bitaa irra jiru, qubni shanan miila bitaa fi mirgaa irra jiru osoo tokkochi sirraan kutamiin dhuftee naannoytee waggaa tokko gayuun, ee wallaahi, ni'maa guddo. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaan. Ni'maan an isinirraa qabu hanganaa kana osoo itti kaatanii lakkooytanii daangaa itti godhuu barbaaddanii hin dandeettan ka Rabbi jedhu sun, ati ka umrii dhiisii, ka waggaa kana Ramadaana dabrerraa hanga Ramadaana kanaatti daangaa waan qabuu miti. Fadlun min Allah, tola Rabbiittu fuudhee Ramadaanaan nu dhaqqabsiise. Gargaarsa Rabbii kennaattu Ramadaana baranaa nu dhaqqabsiise. Fayyaa wajjin maatii gaafa Ramadaana dabree qabnu yoo dabalanne malee yookaan osoo nurraan hir'iatin, baay'een keenya qaama qabnu, qaama miiraa, qaama gubbaa ka keessaa wanni tokko osoo nurraan miidhamin nu tiksee nu eegee, ka yookaan uu ibaadaa isaa waan inni itti nu ajaje akkasi eegnee fi hin tiksin, Rabbiin immoo nu tikseetiin Ramadaan nu gahuun, hadha fadlun min Allah. Alhamdulillah. Nicma Rabbii kennaati. Wakaana fadlullaahi alayka caziima, tolli an sirraa qabu bar guddaa jedhe. Ayanni tun haa kallattiin nabitti illee ka haasaaman taatu, subhaanallah, hunda kennatti, Hunda keenya hundi qaba. Kenna adda addaan wanni Rabbi isaa ta'e, ati kiyyan laalin, an keen laalu, wanni Rabbi sii ta'e ati ofirra yoo laalte, wakaana fadlullaahi alayka aziima. Aayyoo mana teettulleen tolli Rabbi haadha mana jirtu tanaaf, mucayyoo mana jirtu tateettee dhageeffatu tanaaf, isa taa'ee dhageeffatuu fi maatii taa'ee dhageeffatu kanaaf adda addaan ayat tana ofitti deebisanii yoo ilaalan, wakaana fadlullaahi alayka aziima, tolli an sirraa qabu, badhaasni an sirratti gadi dhangalaasee si biraa qabu hedduu guddaadha jedhee jira. Subhaanallah. Kanaaf tolli Rabbiin nutti oole tola salphaadhaa miti. Kana hundaayyuu Rabbiin wan addaa goonee osoo hin taane, alhamdulillah jennee isuma galata galchine, waan inni nutti oole kana kallattii kanaan galata yoo galchine Rabbiin keenya nurraa jaallata. Kanaaf akkuma isin kaastan gaa, bara darbe nama waliin soomne kaan balaa konkolaataatiin, kaan balaa garagaraatiin bara darbe guutuu ta'ee dhaabbatee, yookaan yoo nuti dadhabnee salaata keessa teenyu inni dhaabbatee salaataa ture, maybe barana miila dhabee teessoo irra taa'ee ka salaataa jiru hedduu ta'uudha mala, ka ija hin qabne, ka akkasuma immoo harki cite akkuma isin jettan hedduu ta'uu mala. Kana hundayyuu dandeettii keenyaan osoo hin taane kan godhanne tola Rabbiin keenya nutti oolee fi kanaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin jecha gaamee yeroo keenyas fayyadamuudhaa fi eega hagana jenne, mee Ramadaanni kun maalirraa dhufe, bara kam waajiba ta'e waan jedhu gabaabsinee kaasnee gaa gara sagantaa keenya isa guddaatitti dabarra. Achirraa kanuma, ustaaz. Bareeda. Gaafii kanatti osoo hin dhufin qabxii takka, qabxii duraatti wanni dabaluu barbaadu maalidha? Fadlii Rabbi nurraa qabu kana beekuun maalitti nu kakaasa? Garamitti nu cimsaa waan jedhu. Ji'uma Ramadaana kana jabeeffatutti nu cimsa. Maaliif? Li'annahu agreementii Ramadaana dhufu dhaqqabuudhaan qabna waan ta'eef. Ittifaaqiyyaan waliigalteen Rabbii wajji farramne wayii ka Ramadaana barana akkuma geettan ka itti dhufullee geettan ka jedhu waan hin qabneef, Waliigaltee hin qabnu. Hin qabneef, wanni amantii wahiitu hin qabnu. Kanaafuu sihhataka qabla maradika. Waggaa dhufu hin geennaan beeynu, tanuma itti haa jabaannu. Fa'idhaa asbaxta falaa tantadhir ilmasaa. Yoo Rabbi fayyaan si bariisise halkan hin gaye jetteen eegin, dafiiti akkuma nama osoo halkan hin geenne akhiraa deemuu hiduutti itti ciniinnadhuuti, itti jajjabaadhuti, ibaadaadhaan samadhu, Ramadaana dhaabbatuudhaan, taraawiihaan, ibaadaa arkaana silaa jirtu salaata shananiin, khayriilee garagaraa ka Ramadaana keessa namarraa eegamuun, zakaa baafatuudhaan, sooma akka gaariitti cimsinee soomuudhaan, ahkaama nurraa eegamu Ramadaana kana keessa namni ol ka'ee kaffi jedhee laafina kalee ji'oota 12 dabarse osoo hin taane kanaan jabaatuudha qaba. Gama Ramadaana kallattiidhaan Ramadaanni maalidha waan jedhu kanatti gaafa dhufnu, Ramadaanni ji'oota 12 Rabbiin uume keessaa ji'a tokko. Inna ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran. Lakkoofsi Rabbii keenya biratti jiini waliigalatti 12 lakkoofsi ji'oota jechuudha. San keessa shahrun faddalahu Allah, ji'a Rabbiin ji'oota kana keessaa filatee mataa godhe. Akka nabii kenna nama keessaa filee mataa isaan godhe, nabiyyii isaan godhe. Ji'oota gaafa laallu jiini Ramadaanaa ji'a Rabbiin ji'oota kaawwan keessaa filee caalaa ji'a isa godhe. Mataa isa godhe. Maaliif? Khayri isa keessatti murteessee dabarseen, Qur'aana buusinsa isa keessa eegaleen, Leeylatal Qadri isa keessa kaayeen, halkan dhaabbatu salaata taraawihaa isa keessa kaayeen, wantoota baay'eedhaan sooma isa keessatti godheen ji'a Rabbiin kenna faddalcheedha. Bakka kanatti jecha Ibnu Rajab jedhan tokko ni yaadadhe. Jiini Ramadaanaa ji'oota 12 waliin jiru keessa sadarkaa Nabiyyallaahi Yuusuf abbaa isaa Yacquub biratti obboleewwan isaa 12 keessaa qabu sadarkaa akkasii qabaa jedhan. Maali? Obboleewwan isaanii 11 kawkaban jennaan obboleewwan isaaniititti hiikame. Waliigallee obboleessa obboleewwan Nabiyyallaahi Yuusufii isaaniin alatti nama 11, isaaniin 12. Keessaa immoo namni ijji Nabiyyallaahi Yacquub jaalalli waan Rabbi qalbii nama kaa'u waan ati filattuu miti. Nama jaalattuu fi akka itti jaalattu illeen Nabiyyallaahi Yuusufiin akka malee jaalatan. Keessaa maal ta'e? Mataa ta'e jechuun Nabiyyallaahi Yuusuf. Maal jedharree ulamaani asirraa kaasanii, Ibnu Rajab faan, sadarkaan jiini Ramadaanaa ji'oota kaawwan keessaa qabu sadarkaa Nabiyyallaahi Yuusuf obboleewwan isaa keessaa abbaa biratti qabu sani, falaa tudayyicuuhu, akka obboleewwan Yuusufiin miidhan sanitti miidhan baatii sanitti Ramadaanaa baatii Ramadaanaa kana miidhina fuutanii akka isaan eela keessatti darban san ofirraa hin darbina. Mallaqa lashiidhaan, washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda akka Rabbi jedhe san, mallaqa yaratti gurgurtanii biran dabrina akka jedhe san, ji'a Ramadaanaa akkas hin godhina. Mataa isa murina, miila isa murina, ji'a kaawwanii waliin fakkeessina. Mataa godhaati dammaqa, waa maraan ol ka'aati dhaabbadhaa, gama Rabbii keessanitti fuula deebi'aa waan jedhu dhaamsa bareedduu tana dabarsanii. Inshaallah. Jiini Ramadaanaa ji'oota kaawwan keessaa mataadha jechuudhaafi. Jiini Ramadaanaa kan inni sooma soomuun dirqama ka godhame sadarkaa duraatti guyyoonni akka Ashuraadhaa dirqama godhamanii turanii, jiini Ramadaanaa mataa ji'a Ramadaanaatitti waggaa lammaffaa keessa ka Hijiraa Rabbi irraa. Hijiraa irraa Rasuulli gara Madiinaatti godaananii sallallahu alaihi wasallam waggaa lammaffaatti waajiba godhamee jira. Sooma akka warra isiniin dura waajiba irra godhameetitti soomni jedhaniit achirraa imalli soomuudhaa eegalee, nabiin keenya sagal soomaniit duniyarraa fe'atanii. Allah Allah. Sooma Akkas maybe fakkaata. nuti hedduu itti deddeebine kana isaan sagalima Sagal. sooman. Sahaabota hedduurraa immoo kan takka qofa soomantu jira, kan lama qofa soomantu jira. Ka osoo hin soomin akhi deeman illee. Subhaanallah. Kanaaf kunis jira waan ta'eef nutis akkuma jalqaba isin jettanii waan taanu hin beeknu sooma taanu. Kanaaf boru sooma itti aanu iyyuu akkas godhaa kana yoo na jalaa gabbu'e illee meebii quraana hedduu irra deddeebi'ee yoo kan waliin ga'atu ta'e barana inshallah takkatti makana waan dadhabina qabuuf illee waan hojiin itti na ba'ateef bara darbe yoo rabbi na gahe ni soomaa jechuurra arruma kana waan silaa jiru sanillee fayyadamuu ka jedhus asirraa ni arganna. Gaa inshallah yeroo keenya faana deemuudhaafi gaa waan soomaarraa hagana yoo jenneen gaa ijoon sagantaa nuti qabannee dhufne taateewwan baatii Ramadaanaati. Taateewwan baatii Ramadaana keessa deeme maal maal faadha ka jedhu itti dhufnee argina. Keessumaayyuu loloota wanta hedduudha gaa achi keessa mee ijo ijoon isaanii maalidha kaan bal'inaan keessa seennee kaasna ijo ijoon isaanii maalidha mee tana kaasnee sagantaa kana inshallah xumurree kutaa itti aanuun immoo kan walitti deebinu ta'a. Ji'a Ramadaanaa keessa taateewwan baay'ee jira. Kanaaf nulleen sagantaa kana filannee hawaasa keenyaa wal barsiisuudhaaf fuula itti deebine. Taateewwan Ramadaanaa gaafa jennu wantoota gurguddoo akka galmee seenaa Islaamaatitti ji'oota Ramadaanaa keessa raawwataman ka har'allee yoo yaadannee jenne barnoota irraa fudhannu ka akkanaa jechuu gabaabinatti. Taateewwan kun gosa hedduudha. Injifannoolee muslimtoonni galmeessantu jira. Injifatamiinsa musliimoota irratti argameetu jira. Hayyoota gurguddaa Rabbiin kenna ji'a Ramadaanaa kana keessa Islaamaaf gumaache. Ji'a Ramadaanaa kana keessa dhalatantu jira. Hayyoota gurguddaa Islaamni akka gaariitti irraa fayyadamee mataa ittiin ol qabatee ji'a Ramadaanaa guyyoota akka itti deemaa jirru kana keessa duniyaarraa nu jalaa fe'atantu jira. Gaafa guyyaa san irra dhufnu maal yaadannaa? Hayyuu guddaa dhalate san yaadanna. Gaafa guyyaa san keessa dhufnu maal yaadannaa? Hayyuu guddicha duniyaarraa dhabne san ka har'allee yookaan kitaabaan nu bira jiru, ka seenaan nu bira jiru, ka hojiidhaan nu bira jiru, ka injifannoo argamsiiseen nutti edirilee nu bira dhaqqabe kanatu keessa jira. Gaafa kana dhageeffattu biyyoota Islaamummaan ji'a Ramadaanaa kana keessa seenteetu jira. Ka haga har'aatitti akka gaafa sanii irraa Islaamummaan har'allee bal'attee diriirfattee keessa jirtu jechuudha. Kana kana gaafa kaastee qalbii nama Islaamaatitti qancab gootee murtee qalbii namaa keessa buustu qalbii namaattu dammaqa. As keessaan seenaa nama wahii barsiisna. As keessaan seenaa duula wahii barsiisna. As keessaan seenaa gameessa hoogganaa Islaamaa tokko hawaasa Islaamaatiif dhiyeessinaa jechuudha malee ji'a Ramadaanaa eegganneetuma kabaja wahiitiif ayyaana wahii ayyaaneffata wahii hin qabnu jechuudha. Kanaaf immoo wanni achi keessa jiru waan hedduudha waan ta'eef kalee nuti achi turre seenaan keenya kalee kana ture jechuudha malee yookaan kabaja guyyaa sanii kabaja waan sanii osoo hin taane bakki wanti sun maal qaba sadarkaa inni qabu maali namni hoo maal irraa barata dhaloonni maal irraa baratuu qaba kan jedhu kaasaa kallattii sanaan deemnu ta'a waan ta'eef kanaaf kabajamtoota hordoftoota keenya egaa taateewwan Ramadaana keessaa akkuma ustaazni kaasan egaa baatii kana keessa yookaan ji'a kana keessa taateewwan gurguddaa maal faatu argame injifannoon uummanni Islaamaa galmeesse maal faadha akkasuma immoo namoonni gurguddaan dhabne baatii kana keessa eenyuun faadha namoota akkamiiti muraasa gaa hunda kaasuu hin dandeenyu keessa akkasuma immoo kan baatii kana keessa argamne hoo arganne hoo eenyuun faadha baatii kana keessa maaltu tahe kan jedhu inshallah kutaalee itti aanuun kan itti fufnu taha. Kana waan jalqaba hagamaatti nu daawwattaniif ulfaadha galatoomaa kutaan itti aanu itti fufaa galatoomaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kebor Multimedia Production.